Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya, haalaa fi amala jechuun maal jechuudha? Waa xiqqoo laalla. Arraan tana irrina haalaa fi amala keenyaa qabnaa jechuun hundi keenya Rabbiin haalaa fi amala nu haa tolchu. Haalaa fi amala jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isaa alayhi salaatu wassalaam Qur'aana keessatti haalaa fi amala rasuula keenyaa, Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi, gizee faarsu, Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim wa innaka la'alaa khuluqin aziim je'eeti ergamaa isaa, habiiba isaa alayhi salaatu wassalaam Qur'aana keessatti faarsaa jechuudha. Akkuma hadiisa rasuulaa dhufeetti rasuulinis alayhi salaatu wassalaam gizee haalaa fi amala gizee dubbatan, innamaa bu'istu li'utammima makaarima al-akhlaaq jaan jechuun. Ani wanniinin ergameef haalaa fi amala gaarii ilma namaa barsiisuudhaafin ergamee jaan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maa huwa makaarimul akhlaaq yaa rasuulallah jennaan, wi duuba husnul khuluq jaan, haalaa fi amala gaarii toluu jechuudha. Kan lammeessaadha ammallee kasratul hayaa, namarraa hedduu qaanfachuu jechuun. Alkafful azaawii jaan ammaas waan nama cinqaa, waan nama rabbashaa nama firraa eeguudha jaan. Kan biraa ammaas kasratu salaah, waan gaarii hedduu dalaguudha jaan. Ammaas suduuqul lisaan, arrabaan gizee dubbataniis waan gaarii dubbachuu jechuu, dubbii dhugaadhaa dubbachuu. Qillatil kalaam jaan ammaas deebi'anii haasawa maalaayaanii xiqqeessuudha jaan. Duuba kasiirul amal, waan gaarii hedduu dalaguudha jaan. Duuba haalaa fi amala gaarii jechuudhaan waan gizee booda arkamuu miti jechuudha, waan maallaqaan bitamuu miti, waan horiidhaan bitamuu miti jechuun. Kanaafuu Rabbiin haalaa fi amala keenya nu haa tolchu. Walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.